Bareedarra jirtan immoo isin garuu dhugaa namatti Kanaaf toltu. bannaat fiqirii mucaallee ka xabbi gooteen kanumaan bee. Amaluma kanaa mucaa kun lafarra bubbuttaa ganama ganama maqaa kee dha'u malee hin ka'u qursii illee nyaatu. Wanni dasnee dhufee ta'a keessattuu bakka rifeensa kee kana gisee akkanaa hidhattu. Funge. Rifeensa kee kana akkana hidhattee bakka yeroo akkanatti alaabaa wanni alaabaa abbaa gadaa kana uffattee baatee sana bakka Isee biraa dhufaa gara koo jabaadhu kaa. Wallaggaa yaalii tabiiftu garaan gibee konkolaate wallamneeree shurbee koo garaan didee tokko yaade shurbee ni yaadite Isee biraa dhufaa gara koo jabaadhu kaa. Wallaggaa yaalii tabiiftu garaan didee tokko yaade wallabneeree shurrubnee. Shurrubbee ni qaarite gaggeesseen biraa dhufaa iftu koo jabaadhu kaa. Galatooma dhugaa. Jabaadhu. Galatooma galatooma. Akkas taane akkas taane akkas yoo taane gaariidha. Ba'uu geemii taphattu ijoollee. Qoy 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 miirri mata jira qoy bannaat. Qoy qoy qoy. Abboonaan kaleessa faasigaa jedhee boohaa oolee. Akkan. Maal jetteeftu? Amma iftu Ijoollee jaartii anama qabdu. maqaa siif baasa dhugaa. Ati dhuka sabaati. Biiftuu dhuka sabaa jechuu qabda maqaan kee. Galatoome sabuuna kiyya galatoome. Hamuu Jara Maammadoo Minaafaatti dhugaadha. Waan biraatiif miti naaf Dhugaa si jedhaa miti ilaali. Ilaali iftuu dhuka sabaa jechuun dhuka jechuun waan dhokate tokko beektaa waan qaama keenya yookiin ilma namaa qaama keessatti waan barbaachisaa waan ta'eef waan dhokate tokko waan dhokate dhooyu ta'uu qaba beektaa maqaan kan kee akkas ta'uu qaba. Iftuun ifa dhuka jechuun ifa dhokate wayiiti beektaa maqaa kana waan tinki godheeti. Si galeemi? Nan baafadhaan Saba jechuun yaa saba waan ittiin jiraataatuuf waan deemaatuuf san beektaa osoo akkasitti wal qabsiiftee natti tola maqaan kee. Tole. Na amma bakka nan baafadhaan. Seenaa Iftuun ifa dhuka jechuun waan dhokate jechuun ilma namaati dhuka jechuun seelii qaamaa adii jechuun seelii dhiiga adii. Maaliin hin jibbu iftuun Sabboonummaa keetiin saba keetiif waan taate sun ilaali. Ifa keessa dhokattee waan hin magarsiisaa. Sabboontu jechuun yaa'u dhuka sabaa jechuun saba akkasitti fudhadhuuti maqaan kee jijjiiru. Galatooma galatooma maqaa kana Profeesara kaa. ilaala maqaa kanaa naa baasuu keesseef boona kee hedduus Shakkisiisaadha dhugaa midhaan kun. Maali maa boona maal taate maa booni maan ምን ተፈጠረው rakkoo አለ? Inni aaree argitee Maali? Anamma Narraa fudhachuu jira moo maaliif jedhee waan shakkii keessa na galche? Ka maqaa moggaafatu abbaa manaati malee jechuu sanii miti. Amma garuu mucayyoo riyaa kee waan taateef. ilaali sanii miti. Iftuun waan qabdu tokko hin qabdi. Anama fakkeenyaaf iftuun waan qabdu tokko hin qabdi yoo jedhe balleessaa qabaa hin qabu. Nama machaa tokkodha. Nama machaa tokkoon machaadha jennee warra kenne badii hin qabu. Nama hattuu tokkoon hattu yoo jenne badii hin qabnu. Iftuun waan qabdu yoo fuudhee kenneefi badii qaba. Hin qabu. Riyaa dhugaa isiin maal jette waa'ee dhugaa irratti hundaa'e kana. Ayyee fudhadheetiin jira. Naa iftuyyee naaf si asitti adda baana. Maal jette? Naaf si asitti adda baana boonaa wajjin olii isaa xinnoo sosocho'uu qaba beektaa akka ajajaa ta'u tokkotti olii gadi fiiguu qaba. Hojii mangistu Imaluu jirta? Ajajaadha beektaa ajajaa kiyya. Hoogganaa kiyya amma gaafa si bira dhufuu fedhu isuma ayyamsiiste tooni jennaan si bira dhufuu hin danda'a bakka. Hoogganaadha waan ta'eef agas mara wanni hin jedhu mucaan. Tiriidentiidha mucaanii akkuma keeti. Abbichuu kootu gudii kee laal. Abbichuu kootu gudii kee laal jechaati ijoolleen. Wayii amma ilaali maal jee beekte wal gurmeessanii jechuu jiran amma gaayoo na jala dhugaa waaqa. Maaltu sana gaan qaba? Amaariffaa kanatti dubbisu. Maal jedhe kun kan warra qomceeti amaariffi qomcee kan qomceeti ilaali alaabaan illee kan qomceeti. Biyya keessa ka jiru hundi isaaniiyyuu wanniidha jechaa jiran. Wanniidha jechaa jiran. Gaala. Ijoollee keenya. Poolisiin biyya keessa hundi ishiiyyuu. Taatee sikkoo. Kenniif mee deebii kenniif yeroo tokko deebii kenniif ibsu. Deebii kennuufi. Amaariffaan. Amaariffaan deebisiif yeroo tokkicha amaariffaan deebisiif. እንደ ቆምቼ ቆይ አይ አይና። ታደስ እኮ ሁሉም አንድ ነው። ወይኔ። ጉዱብስ ወይ waan jiruun. Kolfaa jiran dhugaa Rabbi si jala ta'anii. Itti tola bara haasa'ii kee kun itti tola. Akkam guggubatan bara dhukkeerraa kaase samuna kana jiraadhuma gubaa jira. Baalagee waan. Mee viidiyoo tokko asii bahee hojjedhu iyyuu dhugaa. Hojjedhee miti, dheengadda hojjedhee dhukkee haadha isaanii irraa kaase. ዝም ብሎ ነው እኮ የጀግና ልጅ፣ እኔ የጀግና ልጅ ዝም ብለው ወከባ ብቻ። Amma kaariyochi. ግን እኔ በጣም ይገርማል። መጀመሪያ ዝም ብሎ ፍንፍኔ ከመጣ አዲስ አበባ እንዴ ወይ ወይ ገሽ በጣም እኮ በጣም ያ ቆምጮች ደግሞ በጣም hamma azala jiran yoo azala jiraatan si aaruu danda'u. Koo ni galchaani nama. Koo nama wayii galchee jira galan dhiisi garuu dhiisi amma bakka. Beektaa booda nama meeqa jala jira jettee ona kana maddii taa'ee ilaala. Nama 700 wayii jira, nama 700 jira, qomcee hin galchiin. Baasii waas keessa ba'e ani nan raabsa waan. Boona, akkam jirtu? Wayii beektaa. Akkam nagaa keessanii? Wiiniya. Iftu, akkam? Jirra, akkam nagaa. Gurbaa, akkam jirta, naguma? Akkam Iftu? Baddee bar. Viidiyoo bahi viidiyoo. Booni eessa badde beeni koo viidiyoo bahee nime. Karaa deemu jira isin ba'a. Akkam jirtan? Nagaa Mucaa qabdanii? kana laalanii yeroo baay'ee dhugaa. Pirezidaantii keenya, akkam fayyaa keeti? Nagaa akkam ati Boona? Mucaa gobazii. Jirra Nagaa dhugaa. qabdanii akkam? Qaalii akkam nagaa keeti, ati jirta fayyaa keeti? Nageenyi badhaadha. Bareeda dhugaa na bira. Isin bira akkam? Nagaa qabdan? Nagaa jira, kun warra keenya dhugaa qaalii koota, akkam fayyaa keeti? Kunoo iftuu irraa jaalala na qabee iftuu jala janachaa jira. Barsiin irraa fudhachuu deema iftuu. Taayigaa Boona, na sodaachiftee narraa fudhachuu heddaa jaalallee koo Boona. Akka iftuu naa keessanii. Yaa'ii ijoollee. Taayigaa Boona, akkas hin jedhin. Iftuun kennu iftuun kooti. Gaarii dhugaa Rabbi irratti walii gallaa godhu rakkoon qabu. Viidiyoo bahi kaa viidiyoo. Beeni eessa badde, beeni saree koo eessa badde? Ijoolleen keenya eessa baddani dhugaa? Iftu Maa miidiyaa kana baddee? dhiifnee bar. Miidiyaa kana. Dhiisi bana abboon haa dhiisi dhugaa dhiisi anumatu jalqaba jana janachuu jammareen haa dhiisi narraan tuqin iftu. Nagaa qabna dhugaa gara gara. Maal boona, maa sobda akkas? Uzu billaahi maa sobda? Iftu jana boonaan irratti jana januu jammarte Iftu. Mee waaqni. Amma akkas. Yeroo baay'ee taa'anii Amma maa beektaa. Mucaa qashti kana yeroo baay'ee si hordofa beektaa. Isintu nun beekne malee barnu yeroo hundayyuu isin jala hafnee hin beeknu yeroo geemii taphattan. Hin beeku. Dhugaa. Boona kiyya. Dhugaa yeroo isin geemii taphattan isin nun beektan garuu yeroo isin geemii taphattan isin jala deemnee tap tap isinii goonaa. Galanni kee Yeroo isin bilisummaa haa ta'u. Boonaatu. Waan hunda yeroo Galanni bakka kee takka isin jala bilisummaa. yeroo isin taphattan illee isinuma jala dhufnee isin laallan. Eeni. Sii miti, gaafa Nasraan geemii taphatu san faa mobaayila keenya kan nama sadii walitti fuunee. Si gaafa sanatti turteeyyuu gaafa kan Nasiraa. Galanni Dhugaa kiyya tokkummaa haa ta'u, tokkummaa bilisa. Tokkummaa fedha dhugaa Rabbiyaan tokkummaa. Wanti hin ta'in ka. Tokkummaan jiraatan jechuudha. Walitti ce'uu barbaanna nu. Yes. Galanni keenya walumaa galatti bilisummaa nuuf haa ta'u. Iftu. Bakka maal barbaanna waan biraa? Miti boona. Bilisummaa nuuf haa ta'u. Gaafa walitti Yaa. baane amma jalqaba si wal argaa miti an booletti si eegee tooni. Darbeellaa lamaan Ah. taqayyamtee darbeellaa alla tole rakkoo miti. Ee gaafa Ijoollee bilisummaan jiraata tokkummaan jiraata waan ta'eef. Kuni jiraannan bakka tokkummaan illee tokkummaan jira, bilisummaan jiraannan tokkummaan jira waan ta'eef rakkoon hin jiru. Rabbi nagaa abusu, nuti nagaa feena. Darbeen laallaan Sila akka ta'e nuti nurra gadi meeqa yeroo tokkicha nurra gadi. Nuti dhalannee jiraannee guddannee mul'achuu barbaanna. Iftu. Wayye. Oh, boona maal jetti? Ragada na ragadi mee yeroo tokko dhugaa ragada Narra keetu natti tola yeroo tokko na narra ragadi mee. Ila kaan immoo boonii kiyya hin beekamit hiriyaan yoo Amma ragade sirba. Abbichuun eenyu natti fakkaachuun? Abbichuun kiyu jechuun amma ka kiyu jechuun amma ka abbichuu waamani abbichuu takka sheerin goone kaan sirba Muuziqaa sirba ijoollee kootii baafadhaani. Muuziqaa fedhe yoo haa ta'u, muuziqaa fedhe. Walii galla. Muuziquma fedhe haa ta'u, bani rakkoo hin qabu. Boona iftuu natti fuudhe. Muuziquma fedhe ta'e anillee ragada wajjin ragannaa ka'e. Lakkiin gaabbitu boonii booda. Iftuu mucaa. Galchi maa maa'ee muuziqaa yoo bante maa rakkoo qabama. Muuziqaa akkamii banuuf mee? Dhugaa? Qoy ka amma qoyeessi viidiyoo irraa baheetan jira. Silkii wayiin ilaaladha kan ittiin viidiyoo bana. Maali kaayyoo ani viidiyoo akka barbaade bana kan barbaade jettee miti. Ani beeka kan banu. Muuziqaa bane maa rakkoo, muuziqaa namni ittiin bohaaruuf malee ittiin waan biraattiin miti waan ta'eef bane rakkoon hin jiru. Yaa sir, muuziqaa eenyu barbaada? Warri koomantii warri wanti.